Abbabeetoo abbabee mullurra keesse nan badee dullumni geesse way way. Gurbattiin bunumallee naa waamuu diddee na joorsiti miti. Afachuu amman godhaan miti haa dhufu malee. Geexeen jimma buute, geexeen jimma buute, biskiliitumaanii, biskiliitumaanii. Amma onaan dhuftu otoo naati onaa maayirkaa ga'ee deebiira teessee oduu ishee odeessiti malee. Maaloo giiftii koo waamee dhufeera ollaa hundumaayyuu mataarra na ba'uuf immoo deemii gadi baasi. Maal giiftii koo akka qocaa deemta hooti, anoo nan gubadhe, nan gubadhe, gurbittiinis na gubdee, anoo nan gubadhe. Innarraa immoo ija qaba obsa yoo billaatti naa laatu gooftaa. Oo. Intisaarree ka abbaa iddoosaa. Maa inni immoo giiftii maaltu ta'e? Kunooti kaa gurbittiin kana na goote, ollaa yoo dhufe maalan itti kenna? Maal? Gurbattii yoo naqee ukkee irraan kaase ta'e ani bashaatuu miti. Maaloo yoo argite na waami adaraa kee. Silayyuu siin barbaada, xiyyiiti kanan adda kee keessa sii buusa. Nan tokko seeyi. Daakaa galaanaa dhaqee jaalalti kee koomee kottuu na baasii yaada dhiyee koomee. Addunyaa kanarratti eenyu jaalatta yoo siin jaalladhu? Maatii jaalatta moo jaarsa kee jaalatta moo abbaa kee jaalatta moo eenyu jaalatta isaan keessaa na dhibee naa himime? An garuu haadha tiyyaan jaaladha. An garuu haadha tiyyaan jaaladha. Eegasaa akka dhaqu malee deebi'ee akka rafu miti. Imanaatu na harka jira. Dhaloota dhaloota tannaama. Na baasisuus ulfaata miti. Yeroodhaaf fakkaata malee. Hin milkaa'u yaadne saabelii. Oduushii maagaraa na raasa. Jabaadhu yaa dhala koo. Naan jedhaa cina koo dhaabatee. Kumaanni naa caaluu kobaasa. Oodhu nyaadhu deem ka'iti. Karaa fagoo si eeggataatti. Naan jedhee na dammaskee sodaa narraa cabsee. Nan deema, nan deema, nan deemaani. Nan deema, nan deema, nan deemaani. Alangaan jallootaan nan argu. Yesuus na. Afuurri qiffalaa bakka jirtu kottu ba'i. Dafi! Dhufaan jira. Ba'i! Afuura maalii taati? Afuurri qiffalaa kottu hin jennees. Ba'i kaa! Qassedhaa ka walloo maaltu fide qassedheen ba'a. Ba'i! Qassedheen ba'aan jedhe. Ba'i! Ajajami! Lama. Sadi. Amma fayyiteetta. Beeluu deemi. Maa jechuudha harka duwwaan deemaa nama waamtanii deechii naa kennaa. Godinaalee Bahaa Nagdiinitti dargaggoonni hojii tola ooltummaa irratti hundaa'uudhaan mana barumsaa oolmaa daa'immanii dhoobaa jiraniim. Haadharaa. ደጀኔ እስቲ የት አለ ቡክህ? እስቲ 6 ሚሊዮን በል። 6 ሚሊዮን። እሺ አሁን ወደዛ ይለወጥ። ውስጥ አሜን። ስንት ብር አለው? አሁን ያለው ትላንት 1000 ብር አወጣው። ካወጣው በኋላ 300 ብር የሆነች እዛ ላይ ያለውን ነው ያልኩህ እኔ። ብሩን 2390 ነው ያለው። ብሩን እንዲያርገው ስንት ብር አለው? 2090 2090 ብሩን እያው እንጂ። አሁን እዚህ ጋር አልጻፍም። ያ ወረቀት ነው። እሱ ላይ ስንት ይላል? አሁን 6000 ስንት ሚሊዮን? 6,720.65። አሜን አሜን አሜን። ወይኔ አሜን። የኔ ጌታ። አሜን። Barumsa keechaa kanan ari'ameef kutaa afur keecha gizee shanin kufe. Afur gizee shan kufte. Ee, afur gizee shanan kufe. Ee, maa? Maala beeka, wannuma na sakaaleen dhabe. Siidha akka ati shanitti achi hin ceene. Ee, loggomeetuma na qabe. Akka ati shanitti Gurrallee maannoo lukallee na qabe. Mindiin illee baay'ee active ta'uu dide. Hacaaluu Hundeessaa iluumata dura dhabamtee jirta. In dhabamne, amaan koo haa dhabamu. Oromiyaadhuma keessan jira. Okay, mee Dooktar Abiyyi kun waanuma xinnoo waanuma Oromoo urgooftu kan yoo godhe. Qullaa sirbiti baatee bar nafxanyaan miidiyaa ishiitiin FM jiru hundi jechuudha. Nagnoo waan isaan hin jedhiin hin jiran beektaa. Gaafa immoo inni xiqqoodhuma saayikoolojii Oromootti wanta buutu kana yoo godhe yetim miwwalad tini balinji la Itoophiyaan ji jedhanii tila hin bubbisu. Si yaaduunis ne haadha koo maalan godhaa garuu fageenyaatti hammaatu nagaan ta'i rakkattu si rabbi jira beeloftu sobsii ta'i ani mucaan kee nagaadha haadha koo na yaadini. Hello. Wayyee lubbuu koo. Akkam naa jirta? Dhugaan illee baay'een si yaade. Maaf baddee qoyi tunaan bilbilin saatiin isaa geesse miti. Oo dhugaa jedhame. Oo baay'ee dadhabde kaa. Qashtii koo. Innaa eessa akkamati? Si yaadeera mooti baay'ee. Safar faarta garuu bokkaa cimaa jira. Tole kottu bakka ba'iinsi dubbisaa. Tole lubbii. Bayeessa dubbisaa. Intalatti na tuffattee taama si wajjin taa'ee haasofnaan koo hiriyaa makina goote. Maanni haadhe. Maanni haadhe naan jettaa? Na bukkee teessee waan akkasii haasoftaa eenyutti gadi baatee sin nan dhufaa itti bokkaa keessa. Eenyu inni? Maal bartee? Maal inni natti barte natti hime waan akkasii bartee? Mangagaa kan kana wal si dabarsa laa sitti si Maal qallaba. haadhe? Piraankii haadhe. Piraanki haadha kee godhu. Haadhee koo dhugaa safara. Shaneen haa duutu jedhame harka baasaa. Dhaadannoo qaba. Shaneen. Sukkaari sukkaara naa safaari tajaajila irratti naa dabaali. Ansi yaade jaalatti sun hin beekti bitee siif gaaf dhufu reedi meedi. Yaa safoona sukkaarri maal si gooti sirna guuti fudhu sukkaara keeti. Sukkaari. Sannateen cabbii roobe. Sukkaari. Baalee roobe caama. Sukkaari. Yoo galtu naarra goori. Sukkaari. Kan jaalalaa si dhaama. Sukkaari. Sukkaara naa safaari tajaajila irratti naa dabaali. Sukkaari. Sukkaara naa safaari tajaajila irratti naa dabaali. Fagaara haadha keetii paappisi nyaadhu. Fagaara haadha keetii nyaadhu. Mullee haadha keetii fagaara haadha keetii nyaadhu. Mullee haadha keetii fagaara haadha keetii nyaadhu. Morkuu haadha keetii borrisii nyaadhu. Maal haadha keetii ballee? Mullee haadha keetii nayyaa bakka mana xila'uun teesse. Fagaara haadha keetii nyaadhu. Kudee haadha keetii. Kudee haadha keetii nayyaa bakka. Eessa abbo? Abbo dhiisi abbo. Abbo maal tuffadhu bira darbe. Kudee haadha keetii. Buna nyaattu. Qaaphiftuu si. Afuuftitti. Afuuftuu si. Afuuftuun si.